Shalom markafuunii dhaggeeffattoota hordoftoota qophii addaa keenyaa qophiin addaa keenyaa tooraan qophaa'ee qindaa'ee kan simbira ga'u karaa istiidiyoo waldaa Maraanaataa Jeesus akka ta'e ni yaadatama. Maarree akkuma barsiifataa keenyaati guyyaa har'aas immoo istiidiyoo waldaa Maraanaataa Jeesus keessummaa tokko qabattee dhiyaattee jirti. Egaa dhaggeeffattoota hordoftoota qophii addaa keenyaa keessummaa keenya wajjin wal baraa isiniin jenna. Keessummaa keenyaa waamicha keenya kabajee asitti argamuu keef maqaa dhaggeeffattoota hordoftoota qophii addaa keenyaan guddaa si galateeffannaa taankii usiin jenna. Mee maqaa kee bakka dhaloota kee bakka jireenya kee dhaggeeffattoota qophii addaa keenyaatti nu beeksisiin jenna. Ishii guddaa galatoomaa qophii addaa istiidiyoo waldaa Maraanaataa Yesuus carraa kana laachuu keessaniif guddaan gammadee Waaqayyo sinaa eebbisu jechuun jaaladha. Carraa kana laattanii gara kaatti na affeeruu keessanii fi egaa kanatti aansuudhaan maqaan koo Malkaam Warquun jedhama. Dhaloonni koo immoo Shawwaa Incinii Adaa Bargaa jedhama. Ammaaf kanan jiraadhu immoo biyya Dubaayii keessa. Egaa dhaggeeffattoota keenyaa keessummaa keenya wajjin wal bartanii jirtu. Guddaa galatoomaa jennaa Malkaam biyya Dubaayiin jira jette. Malkaam biyya yeroo jirtu sababiin gara dhufaatii biyya alaa kana gara Arabaa kana si fide maalidha? Carraa yookaan barumsa dhabuudhaan immoo maalidha karoorri kee immoo akkami maaliif gara biyya kanaa imalte? Immoo hiriyoottumti kee biyya alaa deemu jechaa dhageenyaan deemte moo akkamidha siin jedha. Akkasuma immoo waggoota meeqa lakkoofsistee biyya Dubaayii keessa dhaggeeffattoota qophii addaa keenyaa dhageessisiin jenna. Ishika ani daa'ima waggaa 10 ta'ee warra koorraa bahee kanan guddadhee goda hormaatti mana hormaatan hojjechaa ture Finfinnee keessa. Yaa ta'uyyuu malee bara 2017 gaafa guyyaa 21 gara biyya Beerut imale. Isas deemuu kan na hawwisiisee otoo hin ta'in yookaan immoo barbaade osoo hin ta'in yeroodhaaf garuu anaaf barbaachisaa fi amaraacii koo tokkicha waan ta'eef kanan deeme jechuudha. Carraa barumsaas yaa'u baay'uma miti otoo maatii koo bira jiruu fi galgalan barachaa ture. Kana biyya Beerutti darbee biyya Beerut keessaa immoo gara Dubaayitti erganas darbee 8ffaa kee lakkoofsisee jechuudha. Tole eebbifamii Malkaamii egaati maatii koo bira miti kanan ture mana namaati jette. Waaqayyo sas gargaarii carraa kana siif bane immoo gooftaa galata guddaa haa argatu. Isa keessatti biyya Beerut tani malee hamma gara Dubaayii jira jette. Kana keessatti imala gara Dubaayitti imalte kana keessatti haala kamii biroos haala kamiidhaan kan gara biyya Dubaayii kanaa imalte isa keessattuu akkami bakki hojii sii ta'eera akkamii haala afuuraa foon keetti siin jira. Ishika gooftaan si'a eebbisoo politikoo biyya Beerut keessa chaalenjii amma kana jedhu dubbachuu kan hin dandeenye dabarseera. Amma miilli koo na laafuu amma abdii kutadhu. Har'a du'aa boruu du'aa kan jedhu guyyaa heegadhu durasii ture. Guyyaan dukkanaa'ee dukkannis immoo bareeduudhaaf guyyaan dheeratu. Beela'ee hooles bulees dukkana ifa dhabeeras garuu immoo darbeerra. Nama keessa darbe sana dhuga ba'itii kanaafiyyuu dubbadhu yoo har'a ta'eera. Dubaayii kana keessa ga'eetu lubbuun humti kiyyayyuu ifa argiteerti. Yoo har'a akkaatti dubbatanii qallaala fakkaata garuu yeroo sanitti ulfaataaf siqiqii yaaddoo ture. Har'a garuu darbeera. Waaqayyo waan hundumaa keessa si dabarse maqaan isaa haa eebbifamu. Malkaam mee maaltu si quunname biyya Beerut keessatti? Maaliifii dhuga ba'umsi dhaloota kamiifiyyuu immoo jajjabina ta'a waan ta'eef mee wantoota si quunname duubaan Beerut keessatti
Ifa nu godhi dhaggeeffattoota qophii addaa keenyaa akka gaaffii ittiin taanee fi mee rakkina maaltu si quunname egaa isa keessattis immoo akkamitti waaqayyo si gargaaree imala kee gara Duubaay godhatte nu ibsi. Biyya Beerut keessatti ergan galee calqabaan moggaa tokko amma ji'a 8 baasee amma ji'a 8 maatiin bira jirurree baay'ee nagaadha humaan jedhanii yaa ta'uyyuu malee gaafa ji'a 8 ji'a 10 gaafan oggaa guutuu bakka akkas haati manaa baay'ee mana qabdee turte. Maaliifi ani calqaba Itoophiyaa keessatti kan hojjechaa ture mana Hindiiti. Feesbuukidhaan Hindii takka wajjin biyya Hindiitii kafana finneen gurguraa akkasuma nyaata Hindiitis nan hojjedha ture nyaata baay'een danda'a. Nyaata kana ishiin immoo duraa hin hojjettu haadha ishiitu hojjeta akkasuma immoo alaa bitama yookaan immoo namichatu hojjeta. Erga achi galee garuu anumatu hojjeta. Ijoolleen sabeetii haa nyaata ishii jedhu baay'ee hin jaalatu. Kanumarraa kan ka'e mana keessa ishiin homaa hin hojjettu. Ijoolleenis baay'uma itti siqani. Baay'ee hin jaalattu ijoollee ofii. Kanumarraa kan ka'e bakka baay'uma tokko xamaddee na qabde mana keessatti. Nagaa koo hin jaalattu, kolfa koo hin jaalattu, nyaachuu koo hin jaalattu. Baay'uma bakka anumarratti tonkolii godhuu qabde. Maankaa ho'iste lafa gootee kottu kaasi jetti. Wantumti ishiin hin goone jiru anarratti. Ji'a 10 gaafan darbee gaafan oggaa guutu jechuudha wantoonni kun. Qoyi rakkoon ishee egaa sababiidhuma hojii ati dandeessee ijoolleen isheellee gara keetti xagga'anii dhagaa fakkaata yaada biraatti yaaddeeti. Hundumaa keessatti waaqayyo isa gargaaree maqaan isaa eebbifamu. Mee piroosisii gara Duubaayitti imaluu kana isheedhuma haala kana sii mijeesse fedhuma ishee ta'ee paaspoortii keessatti kennitee toomoo haala akkamiin gara Duubaayii imaluu dandeesse akkamii mana amma jirtu keessattuu maatiin ati biraa jirtu kun akkamii amala akkamii sii qabu? Lakki fedha isheetii mootii ture. Obboleessa namichaa hiituu ture biyya Ameerikaa keessa Sa'iid Mahammad jedhama. Obboleessi namichaa kun daa'imchaa waggaa 10 qaba. Mucaa sana fidatee bona waan ta'eef raftiidhaaf biyya Ameerikaa keessaa gara obboleessa isaa dhufee nu bira boqote. Gaafa dhufu mucaa isaa kun baay'ee tonkolanyaadha, baay'ee gidiramaadha. Abbaadhaaf hin abboomamu bakka lolaan gizee hundumaa abbaadhaaf ajajama amma ta'eyyuu kanatti haatu abbaa wajjin gaggeessite bira keessattis akkasuma waan ta'eef achumaan gaafa dhufanuu mucaa tokkicha abbaadhaaf isaadhaafis gaafa dhufanuu ani nargu kamittiin akka inni akkas godhe hin beeku kafana kiyya sigaaraadhaan hin guggubaa kafanuma kiyya hin guggubaa gaafan isaanitti mucaan waggaa 10 mucaan akkamitti akkana godhu ina manamu eeyyeni ka daa'imti nama namtu daa'ima jedhituma bira darbu nus daa'ima hin qabna ture garuu kan isaa adduma daa'iman jedhamu guddaadhaan jedhamu naaf hin galu akkaataa mucaa sana garuu kafana koo sigaaraadhaan hin gugguba ture kana hundumaa inuman bu'a maalii haa waaqee maaltu natti galeen jedha calqabanii turte amma moo kunis dabalameen jedha. Kunumtoonni mataa gaafa tokko gaafa qidaaminatti fakkaata. Dhaqeetoo shaayinaa go'inaan jedhe kanama hunduu rafanii jiru. Kanama isaatti 12tti ka'ee animmoo isaatti 11 ka'a ijoollee waan jiranii odoo isaan hin ka'in mana qulleessa. Hoggana shaayii qixxaa goggogaa tokkoon kaakii jedhama godhee fi jala kaa'u dhaqee eerfoonii naaf kifilii kiyyaa naan jedhe. Hoggaanan eerfoonii sana fidee hoggaanan dhufu ashawoo dirgim godhee itti naqatee oggaa eerfoonii sanas fidee dhufu u'uu jedha mucaan olma fudhatee ganama isaatii 12 hunduu rafanii jiru. Maal taatee oosaan yaaniin afaan rukutata achumaan minatti immoo quba itti qaba achumaan abbaanis oggaa qammasuu oggaa jarri kiyya qammasanuu minaan ashawoo bichaadha. Achumaan akkamitti akkana goota kan jedhani gaafa sana na kabalchiise niitiin na kabalte gaafa sana. Kunumti otuma ta'ee jiru kana siin gooneen mucaa dhumatu tonkolanya anumarratti tonkoliidhuma godhuu barbaada. Gaafa nyaata naaf jedhe gaafa ani nyaatatti godhee isaanitti kennu harkaan qabeet hoggaan gallakkisuunis gallakkisee cabsee ijaa hin argitu bal'aadhatu ni jedha bakka anumatti kennite jedhetu na qabe goggogsee akkuma niitii sanatti. Baay'uma tokko bakka akkuma hin taane akkuma hin yaaddamne natti ta'e hunduu natti cimaa dhufte rakkinnis dhimimmaanis gaddis kan duraarra natti cimaa dhufte gara itti deemuu wallaalaa dhufe. Maaliif asii haati manaa nagaa naaf hin laattu asii mucaan akkana godha. Jarri immoo yoo argani mucaan nagaa qaba isaaf fuulduratti yoo ilaalan homaan dubbatu silkii irra taa'a. Yoo akkamittiin akka inni zooree jedhee garuu tonkolii hojjetu hin beeku nyaata hojjedhu nyaanni ashaboo kan immoo qimama maatii kana qaba. Gizuma hundaa nyaata anatu hojjeta maali nyaanni kee tabalaashaa dhufee naan jedha namichis. Mucaan dhufna mucaan akka hin nyaanneef akkana gooti jettiin. Ashaboo bichaa ta'a nyaanni yookaan bishaan bichaa ta'a. Akkamittiin akka akkana ta'u hin beeku. Baay'uma tokkoon boo
arra biraan deemu bakka tukuratiin itti godha jedhee bira hoggaan dhaabbadhu yookaan daa'imatti fiiqa yookaan karaan biraatti zoru jedhuun beekoote beekoo kan gaazina si ol ba'ee qaata irrinna jalaa jedha akkanumatti hambuu akkanumatti hu'uun jedha kunumti ta'e fuulli koo xalaa na baasee biyya sanatti xalaa na gubate jireenyi koo namaa gadiin ta'e na saqaqa galganamni minaan galgalli minaan hin jedhu imimmaanuma na nyaadharree hin jedhe qoonqoo gadi naan buusu na silleffamu maaltu ta'a galgala keessa immoo hin jedhe na saqaqa yoo halkan ta'e immoo bormoo maaltu na eeggata yaa waaqayyoon jedha kunumti ta'e otoo jiru gaafa sana kaballaa kee tokkicha nyaadhe gaafa ambira immoo albee baay'een sirratti murtu fidinaan jedhe maaliif lakki jechuu hin qabaattu fuulatti hin guurtu waan jedhameef waan ijoollee sin jedhan ishii jirtaa jedhameera gadiyyuu na baadhu yoo jedhan ilman baadha jechuudha noormaanii garuu albee sirratti murtu fidinaan jedhe achumaan fuudhetti kennee albee sana fudhatee latti gadi bee qaama isaa gadi baasee asii ol waaqatti asii ol fincaa ture rooba keessa dhaabbatee abbaadhaan ajajamu ofiisaatii ofichaa fayyada akka daa'imaatti daa'imti si'aatii afur si'aatii shanitti rafti kana hin dabartu garuu si'aatii saddeet si'aatii sagalitti rafa ganama si'aatii tokko kudha lamatti ka'a otoo hin ka'iin qaata saaloonii dhaabatee in kaane sarraa sanyaan jedhee boo'a akka nama boo'u ta'a garuu minaan barbaadee doon ta'in tokkolidhuma na kaasa si'aatii malee kunumtodhuma ta'ee jiru gaafa tokko gaafa ammusiiti jarri umtuu mana hin jiranii ganama abbaanis ba'ee jira ijoolleen kiyya mana barumsaa jirti jarri kiyyas immoo hojii deemanii jiru uffata uffadhu otoo nu eegii kasi'aatii dhufneet ijoolleen waggaa mana barumsaatii dhufte dhufneet bakka itti macaawachaa taphatan achi deemta ijoollee wajjinini shaaworii galii jedhanii mucaadhan ishii jedhee deeme mucaan ishii jedheeni isaan deemanii mucaan immoo waxabeetidhuma taa'ee jira jechuudha kunumti ta'ee otoo jiru gaafa tokkos immoo dhufanii guyyaa 10 akkasin ta'a namoonni firoonni isaa yookaan immoo eechuma kan ta'aniif aadaa kan ta'aniif gaafachuu ijoollee isaanii wajjiniin baga nagaan dhufte obboleessa isaa biratti mana keenyatti ilaaluu dhufanii jechuudha isa gaafa laa dhufanii inni soofarra taa'ee jira mucaanis buna daffisi jedhanii buna daffiseetinan buna ho'asanii onnoo irratti baadhee hundarardaree saayinii irratti gara isaanitti deemuudhaaf hoggaanan deemu lukana jala kaa'ee asuma achi bunni namarratti raccaamee siniin namarratti kufee garaachuma kiyyaanan fuula isaanii fuulduratti daffa'ame garaachuma kiyyaan fuula isaanii fuulduratti dachaame bunna seechi namarratti raccaamee kaasaanii siniin rukutee kaasaanii soofarratti nam'ee kun immoo lafatti ani immoo garaachuma kiyyaanan akkasumatti nama sana mullaatti kufe jechuudha garuu kufaa kiyya sanarra namoota bunnitti nam'e sana maa guggubattanii an jedhu isaantu laallamaa ture gaafa sana achirree kuftee ani nan kaasne harka koo lamaan naqabeen namichi gaafa sana namichi kiyyayyuu amma ta'e nama gaarii ture garuu gaafa sana ibsi sana immoo mullaa keessatti na urgufee na darbee girgiddaatti na buuse inna dhiisii aniini turan jaroonni san gaafa sana kana hundas isatu lukona jala kaayee mucaan hoggaan ani kun fuulluka isaa sibsibbi godhate shaarmuuxaadhaan jedhee ture shaarmuuxaa jechuun ka baay'ee arraba biyya sanaatitti baay'een fafa naan jedhe kana hunduma ta'e bakka callimnatti jedhan danda'ee ija nama laaluu hin dandeenye bakka du'an filadha maaloo yaa bakka du'uman filadha kanarraa kana fee du'uman jedha du'uman hawwa ture duutis namaan dhuftu bara yeroo barbaadanitti namaaf hin dhuftu otoo hin beekin namaaf dhufa gaafa sanas imimmaan koo qadhe amma natti dukkanaa'u dura siin ga'e qaanii kiyya kufiitii kiyya nama sana gubuu kiyya dogongora koo malee akkamittiin akka kun hundina irratti gaggeeffame anaaf gaaffii malee homaa deebiin argadhu ture yeroo sanatti maaliif akkanii kana hundumarras ga'e anaaf ammallee gaaffiidha garuu gara gaarummaatti na fide yaa ta'uyyuu malee kunis darbe gaafa tokko immoo gaafa hamusiiti ture gaafa hamusii ture jarri ganamaan ka'anii deeman ijoolleen koos mana barumsaa deemte akkanattiin jedhamu jaalan si'ati uffadhuutu nu eegii uffata dhufnee mana macaawachaa si geechinaa ittiin jedhani mucaaran mana macaawachaa deemtu ijoollee keenya wajjiniini shaaworii galiitoo uffata kee uffadhu nu eegi jedhanii jarri kiyya hojii deemanii abbaan isaas bakka dhaqee hin beeku deeme ijoolleen kiyya lama mana barumsaa deemanii turani si'aati 5 fi takkulii akkasin ta'a biyaasi si'aati anayya waan ta'e fararmiini gaafa si'aati 5 fi takkulii sana si'aati 5 irratti yeenatti fakkaata si'aati 6 odoo hin ta'in gara shaaworii gaafa deemu maaliif ani kaa
Marbaati kan ana dhiqatanis kan bishaan ho'isuus hin dhaamsus hin banus hundumaa isaatu godhata. Ani yoo nan dubbadhe yookaan na kabalaa yookaan immoo na tuqxe jedha yookaan na rukutte jedhee na yakka waan ta'eef homaa ittiin dubbatin naan jedhanii nurana. Waan jedhisi godhisin jedhe bichaa godhiifi. Waan naan jedhanii kaameraadhaanis mana keessa immoo waan na ilaalaniif akkuma isaan jedhanitti isan dubbadhu yoo inni karaa barree tokko natti dhufe duubatti deebiin barreen biraatirraan eeguu kan immoo mai darbutti dhaabbadheen dabarsa malee ofirra. Kunumti ta'ee otoo jiru gaafa sana gara shaaworii deeme si'aatti shan akkasin ta'a gaafa amusiiti. Gara shaaworii erga deeme si'aatti 7:10 ta'eera. Bishaan inuma yaa'a. Edaa inni kan ittiin bishaan kan ho'isee kan cufu sana otoo hin cufin otoo hin ho'isin seene heda. Silaa maal godhuu qabaata? Cufuu qabaata. Maaliif bishaan hawaa sana keessan darbee marbaatiin nama hin qaba. Gisee hundumaa yoo nan ho'isu otoo jarri shaaworii soo seenu otoo hin ho'isin otoo seenin dursee ho'isnee cufnee seenna jechuudha. Inni immoo nama dhagaa waan ta'eef ofiif qabsiifatee seenee anis immoo hin dhaquutti siqu waan ta'eef nadhaa anitti sissiqnee irrumaa fagaadhee jira hojii keen hojjetadha. Garuu si'aati 7 akkas takkulii ta'eera. Bishaanuma yaa'aa mucaan hafuura takkuma hin dhaga'amu. Ani bishaan taankarii keechaa fixee kaa maali kan amma cufan jedha. Qoxxobaa dhabiyee Beerut keessa warra jirtan hin beektu. Kanumarraa kan ka'e jarri hin dawwalu. Silkiin isaanuma iyyee hin kaasu. Silkii manatti gaafa isaan dawwaltu abbaan dawwalee dhabe maaliif fudhattee uffata kee hin deemna kan jedhu dawwalu. Uffadhu nu eegi jedhanii waan ta'eef ijoolleen keessa mana barumsaatti si'aati 9tti ba'u. Inni sin kaasu manatti gaafa dawwalan gaafa jalaa kaasu dhaqiitoo itti kenni maal ta'e naan jennaan shixiqachaa jira amma bishaan inuma yaa'an cufnee yookaan hin baaneen jedheen. Dhaqeettan kaakka'ee jedhani lakki wal harkuta jedhuun dhaqinaa jettee na ifatte ishii jedhee dhaqe. Yoon barreetti rukutu naan banu yoon barreetti rukutu naan banu yoo waan homaa naan dhaga'u. Achumaa naan dhaga'u jennaan banadhuu seenaan jette yoo na dhahee waas dha'u ishii banadhee seene hoggaanan banadhee seenu mucaan hoggaa 10 garuu gandaan jira gandaa sana keessatti baay'ee tokko akkamittiin akkasinitti hin beeku. Qaamni isaa kun baay'ee silsilli jedhee jira. Qullaa isaa kana harki isaa akkuma intini qabatetti kan ittiin shaaworii dhiqatan sana qabatetti baay'ee tokko dheeratee jira. Kanarraa kan ka'e afaan isaa nawaamutti akkas ta'ee afaan isaa beekaa yaa banatuu ta'ee hin beeku afaan isaa banatee jira. Mucaan baay'ee afaan isaa banatee jira. Ijji isaa immoo xiggii tokkicharraan ilaalaa jira ture. Gara gonnii tokkichatti ilaalaa ture. Ani kan hundayyuu gidiraasaa hiitu akkana isa godhasse. Gidiraasaa jedhee ammas ka'in jedhaan. Uma waanuma takka bishaan yaa'ee dhume qorraa bichaadha bishaan. Mucaan immoo muka jechuudha muka bishaan qorraatu yaa'a. Mucaanis muka. Inuma nurgufa. Ani nama du'e ergees hin beeku. Inuma nurgufa qabee ka'ii bilbila haasa'i inuma nurgufa. Onas galabbaxuun muka bichaadha harki isaa akkuma qabatetti akkuma goggogseentini qabatetti jira. Harki isaa tokkichaan immoo gandaa qabatee jira. Sana booda bishaan gannaa guute inni baay'ee qorra. Bishaan sanis hin qorra hoo'an dhumeera waan ta'eef. Hin dubbatu hin jedheen hitti kenni bilbilanaan jetti hin dubbatu ciisee jira. Bishaan keessa goggogee jiran jedheen. Kana hundumaa nama ishiin. Kana hundumaa hin beekne isaan akka mucaan du'ee jiru. Anis kana hundumaa naan beekne garuu gaaffinatti ta'ee jira. Achumaan dhaqee obboleetti fooqni immoo fooqi sadaffaatti jira. Gara fooqi sadaffaan obboleettidha. Lammaffaan immoo obboleessa hangafaa lammaffaadha. Dhaqee naziitti kenni naan jedhan. Nazii jedhama obboleechi isaa. Barreen kaaka'ee gaafan itti kennu bilbila odoonarraa fuudheen itti himnaan asumaa gadi caammaa otoo hin uffatiin fiigaa dhufe. Hoggaa fiigaa dhufu mucaan goggogeera. Isaan kaa hin beeku harkaan hin qabne. Isaan kaa hin beeku nama du'e harkaan hin qabne. Anammas dhaqee harkaan qabeetiin hoggan jedhu bakka baay'ee rifate namichi baay'ee rifate hu'uu jedhe mataa qabate. Sana boodaan natti dukkanaa'e bakka waan jedhu nan boollee oonan jedhe himimmaan koo hin dukka. Takkuma ishee himimmaan naan buutu. Takkuma himimmaan naan bu'u. Himimmaan humti naan bu'u garuu baay'ee rifadhee jira. Nan bo'an jedhame maan naan bu'u. Omaa bakka rifadhe. Obboleessi dhufe hin iyyee silkii itti dawwalanii sana booda anachuman dhaabbadhee jira. Namichi gadi qabee maal goote naan jedhe obboleessi maal goote dubbadhu naan jedhe. Zim takkuma hin dubbadhu maal goote dubbadhu sunus hin dhufa kun kabalaannadha dubbadhu.
Ani beeka hin dubbadhu ani. Dubbadhu jedhu kun isa dhufe na horgufa kaballantti kenni dubbadhu maal goote. Dubbachuu hin dandeenye. Maaliif akkana afaan koo na qabame hin beeku. Maalis narra yaa'u ijaanan isaan laala malee ani hin jiru takkuma. Achumaan ambulaasitti dawwalanii ambulaasiinis dhufee haala dhaabbate. Namichi kiyya oggaa laalu xiggi tokkichaan dhaabadhaa hunduu hojii dhufee na horgufee na kabalee dubbadhu umaa dhafuun dubbadhu hunduu taraa natti darba. Umaa kaballaa mana nyaachisu malee umaa dubbachuu hin dandeenye. Gooftana ulfaata amma darbeera. Namichi koo harka koo na qabee kifilii kiyyatti na galchee duuba natti qollofe. Maaliif in ajjeesu iyyuu kan jedhu. Maaliif dubbachuu hin dandeenye garuu hunduu na dubbachiisuu yaalu akkana himuuf maal akka ta'e garuu dubbachuu hin dandeenye rifadhe ofii kiyya. Achuma kifiliitti na galchee natti cufee deeme. Oggaa kanaa hunduu deemeera. Hunduu deemanii mucaa duukaa gadi qabanii jiru. Namichi kiyyas deemeera natti qollofe. Haati manaa garuu duubatti deebittee bardatti bantee achi keessatti kaballaa manna jaan jechite. Haati manaa hoggasuma poolisiin dhufee harka koo na qabanii duubatti na hidhanii mataa kiyya gad na qabanii makiinaa keessa na kaa'anii na fuudhanii deemanii. Fuulli kiyya baay'ee na diddiimatee jira. Kaballaadhaan ishiin na sillissiti harki ishee akkasumatti qubni ishee narratti hafe morma kiyya irratti. Morma na qabdee girgiddaatti na hunnaqxee dubbadhu naan jetti. Dubbadhu narraa qabu namoonni ri'oonni warri hollaa narraa qabu. Sana booda namichi gubannaa natti qollofe kifilitti na galchee. Poolisoonni dhufanii ishii dhumatu duubatti deebi'ee na fuudhee poolisoota dawwalee poolisoonni dhufanii na fuudhanii. Isaan biraa duubatti deebite ishiin. Garuu hunduu mucaa duukaa deemanii jiru. Kana hundumtuu ta'ee gaafan achi seenu calqaba duraa kan gaaffina gaafatte dhufte mucaa wayiiti Itoophiyaawidha. Amaariffaan na gaafatte turte. Ishii dhuftu wanta gad deebisuuf hin dandeenye. Umaa bakka qaamti kiyya na goggogeera. Harka kiyya lama walitti qabadheen jira takkuma ishii baay'ee na bakka narrifadhe. Umaa waanuma tokkollee of hin beeku waanuma tokkollee. Eenyummaa kiyya of hin beeku yeroo sanatti. Har'an ta'in. Kunumti ta'e otuma jiru. Ani dubbachuu dinnaan. Mataa koo mamullaatti narratti lalaxxafan adda adda kiyya irratti narra kaa'anii maashina tokko keessa na gashan. Harka kiyyas du'aan asii gadi ashaganiiru. Miila kootis wanna irratti birata wayii akka waan bareedaa irra kan teessine jalatti gadi na ashaganiiru. Sana booda kan ittiin qabsiisan injira kan ittiin dhaamsan injira fuulduruma kiyya. Isa immoo isaan achi qabsiisanii ana hin dubbanne suni waan lafa hin jiru. Garuu baay'ee nama baxabbaxa ture mataa namaa jireenya. Bakka hunduu wal keessa sirkuuta bakka mataan kee waanuma bakka dachee marra waan kaatu akkamittiin akkasitti mubichaa hin beeku. Si zoora bakka matumti keessi baxabbaxama waanuma bakka akkamiin akkasinitti muu. Mataan dhumti waanuma narkutu natti fakkaata bakka mataan makiyya keessa sanii waanuma nama ammasan na gaggalabbaxama bakka waan hin dubbanne hin jiru dafee kan dubbadha. Kana hin dubbanne suni dafee hin dubbadha. Ergasii achi kan na buusan isa hoggaan irraa buusan. Isa kunis ta'e. Deebi'anii immoo wanti mormatti nama qabsiisan tokkos hin jira mormatti isa na qabsiisan. Mormatti hoggaa na qabsiisachiis lafarra of na rukuchiisu hoggaa kana dubbadhu naan jedhu nan dubbadha mormatti hoggaa na qabani na nazzara akka maanetirkiitti na nazzara luka koo keessaa na nazzara walitti na butan namsee keenya keechaa saama. Bakka hundumtuu dhufe qooqotti na rakkata. Namseeti yafaa wixxirfadha yeroo sanatti. Kunumti yoo ta'e ammas immoo kana natti furanii turan ammas immoo nama hambiraa arabumoota keessa na gaafatte arabiffaa waan hin jedhu san wallaale Itoophiyaawota natti fidani gaafan dubbadhu ichi kiyya hundumtuu tokkichuma ta'e maaliif kan dubbadhu tokkuma micaan shaaworii seenuu isaan beekaa bishaan si'aata 24 gayyaasu isaatan beeka gaafan naqu gogogaadha yoo mana hakiimii geessani harka kiyya mamullaan irra jira shaaraan kiyya hundi isaanii tobboleechi harkaan hin qabne ani garuu dhaqeetan urgufe shaaworii keessatti ka ittiin jedheen garuu naa ka'uu hin dandeenye hinnoo du'eera.
achiin Itoophiyaa sun soggaana gaafattu mucaa shaaworii seenee hundumayyuu amma ta'e amma duraarra amma ta'e omaan jedhu ture amma ta'e dubbachuu qabe suutuma suuta itti dubbadhe ishiitti sana booda immoo ifannaa anis natti dhufan ifannaadhaan gaafa dubbadhu amma ishima tu'e gaafa hin taanetti immoo kafana koo narraa baasanii gaafa tokko garuu uffata kee baasinaan jedhani poolisootuma sana keessaa dubartiidha gaafa uffata koo hin baasu jedheen jedhetuma qabadhe uffata koo hin baasu jedhe goggogeefuma qabadhe fuman morma carqii kee morma walitti qabadhe poolisiidha kifli tokkotti nagalchite kafana koo narraa baafte ammaati dhugaashii dubbattuti alangeen kun sirraa hin dhaabatu naan jette olluka qabadhe dudda nagarafti yoon dudda qabadhe miila jilba nagarafti harka koo nagarafti ani immoo kanan dubbadhu sanuma waan ani hin goone akkamittiin an godha jedha kunumti yoodoo ta'e jiru edaa achumaatti zaazin akkanatti garafi jedhamu kennamee otoo hin ta'in alaqaanti yaahati manaa achi jirti ishiitu achi jira ishiin tonkola nyaadhete ishiitu achi walii galtee na gobsiiste edaachitti uftee inuman garafama garuu sanuman dubbadha kan natti darbu taraa waliin beeku kan na gaafatu yoo tokko dhufe tokkotu dhufa yoommoo tokko na gaafate immoo ishii Itoophiyaa namaan biraan natti fidu akka gorsaatitti gara biyya kee galtaa dhuguma ishii dubbadhu jedhu garuu sanuman dubbadha dhufaniitis immoo mataatti naas akka ani marbaate san an nama baxabbaxu san sammuu nama kan nama baxabbaxu san isanatti sakka'u maal akka ta'e hin beeku anoo gaafa akkasii amma sanittis waan an dubbadhu achitti homaa hin beeku garuu namseedha wuxxirfachuu iyyuu kiyya of nan beeka ergasii garuu ijoolleen dhugaaf soba kan gargar nama baasu naan jedhan ijoolleen baay'eetu jira ture ergan kana hundumaa gaggarafamee bakka dubbii dhadhabee minaan illee naa kennuu didanii xoollogee uffanni uffatan achii fudhadhee mana sanaa baheedha uffadhee baheera torbee 3 lakkoofsiseera achitti garuu ji'a 3 hidhamee torbee 3 lakkoofsiseera torbee 3 booda ijoollee hidhamanitti nama kan amma torbee 3 garuu kophaa kiyya rafaa ture kophaa kiyya lafa qulqullaa cabbeen akka cabbeetti kan nama fooxaa takka ittiin qaba ture dhugaashee dubbatte har'a baata gaafa shaaranachiis mul'atu harkuma kiyya irratti mul'ate harka koo qaama isaa mullaa irratti mul'ate akkattin isa qaqqabe yaa ta'uyyuu malee immoo wanta ragaanaa ta'e tokko amma ta'e torbee tokkoon dura safaran ture sana keessaa namichi wayii marbaatin isa qabee akkuma kato doqaama dhiqatu du'ee ture amma ta'e garuu mumichaadhaan mana keessatti waan wal qabnee jiruuf waanuman ani ajjeese likiidhumaaf itti fakkaate haati manaa kiyya bakka micaan bu'e sana bu'uu qabaatti jette dhatteechitti ishiin edaa harka ishii irratti ashaara mul'ate ishiin kan dubbattu qaaliidhuma tokkicha kanaaf abbaa mucaa maal jette jennaan abbaa mucaa yaa ta'uyyuu malee warri ishiin bira turte yaa dubbatan gaafa jedhe namichi ishiin kana hin gootu garuu in ajjeestu ishiin garuu maal jette haati manaa bakka mucaan bu'e bu'uu qabaatti jette bakka mucaan bu'e bu'uu qabaatti abbaa manaatis hunduu zuuma jedhan garuu namichi kiyyaa amma baay'eet amma ta'e keessi isaa in eeyyamneef hin dubbanne inni zim jedhe bakka mucaan bu'e bu'uu qabaatti jedhan daa'ima rukutee kan jiru madaamidhaan warra rukutee wal kabalanii kan achi keessa jira ijoollee baay'eetu ture baay'ee isaanii biraa hin bahu garuu du'umatu natti faradame ana bakka mucaan bu'e ajjeefteetti du'uu qabaatte isaan akkamittiin an du'a fannisanii ajjeesu filadhu naan jedhani filadhu shugguxiidhaan duutamoo akkuma mucaa ajjeesetti ni tirqiidhaan duutamoo billaadhaan duutamoo fannifamuu sii wayya ani mimmaan ifuu dandeen dubbadhu garuu wanta akkana yaadadha ture innis immoo maali yoo jettan immaa koo baay'een jaaladha armee koo baay'een jaaladha otoon armee koo hin argin maaloo nan ajjeesnaa jechaan hin ture al takkaaf carraa naa kenna waaqayyos kanan kadhadhu deebii isaanii tan deebisa otoo hin ta'in carraan armee koo argu bichaa carraa takkitti naaf kennaa jechaan ture carraa takkitti kanan armee koo ittiin argu garuu carraan isa tokko biddeenuma gimmaashaa argachuu hin dandeenye
baay'een jaaladha armee koo. Garuu torban irraa bakka ashaaraanis achii baheera. Arkuma kiyya irratti mul'ateenis kana dubbadhu qaalma tokkicha garuu bicaan kun du'eera mucaa tokkicha ana bichaatu mana keessa ture marbaatti dhanqamee aduu harka koo irra jira nu ajjeestu wanta ni beeka tokko hin jiru. Isaan bakka anumarratti muranii du'uu qabaatti jedhanii yaaduutu jedhani. Isaanuu maaliin ajjeesu qaraxiitii mataatti na hidhanii akkasitti fannifamtanaan jedhani. Qaraxiitii mataatti siidhama sana booda fannifamtanaan jedhani. Kanatti muraniiti ijoollee keessaa na baasanii kutaa tokkotti na galchani. Kutaa sana keessa wanti na agarre hin jiru. Amma torba sadii booda ijoolleetti makameen guyyaa 18 moo akkasan ture ijoollee gidduu yaa ta'u iyyuu malee kana iyyuu argan tokko isaan biraa deemee dukkana keessa na bulchaa na garafaa achitti na gaafachaa agabuu na bulchaa. Sana booda gadi ba'ee ifa nargu ijoolleen kun irra kan gibbii keessa kan hojii in hojjisiisu kan hojjetan hin jira. Ani garuu hin boosu socho'u ture na eegu ture. Nafsa gadaa inaan jedhu. Baxaan bakka akkamittiin akkasinitti hin beeku. Kanumayyuu ta'ee gaafa guyyaa 18 immoo guyyaa 20 booda ijoollee sana biraa na baasanii. Atama bakka asirratti faradameera du'uu qabaatta naan jedhani. Du'uu qabaatta. Mucaa kana ajjeesteerta. Ati du'uu qabaatta naan jedhani. Baay'een boo'e. Eenyummaa makiyya amma nan boo'e. Of dhiisetti namma ati kooti boo'e. Carraadhuma maatii koo argu bichaa takkuma naa kenna. Yookaan biyyaan nagaas na deebisaa yookaan immoo bilbila naaf kenna nan dubbisaa hin jedhe. Hudduu isaaniitu narra dhaabatanii gaafa sana. Namichis abbaan mucaattis niitiin kiyyas hunduu nagatanii sokkani. Poolisoonni kana qabanii na darbaa kifilii dukkana tokkotti na galchan. Ifa takkumallee in argu ture. Lafa sana taa'ee waan hin agarre hin jiru. Waan dubartiin argitu lafa sanatti waan hin agarre hin jiru. Achi keessaa kan na baasanii dukkana ture. Dukkana dhufanii mataatti wanni ta'e onna gurraacha wayii mataatti gadi na keessi. Akkasittiin mana qulqullina nagashiti turte dubartii takkittiin. Sana booda moochitti na deebisee natti cuftee uggaachi keessatti ol seesistu garuu narra fuularra na fuuti. Caranii takka bichaatu natti gadi ba'aa ture. Bakka hin taa'ee jirutti. Sana booda sa'aatii galgalaatii fi ganama bichaa dhuftee na fuutee na baasti jechuudha na deebiste. Sana booda achuma ciisaa tura. Haa ta'u iyyuu malee waaqayyo koo gaariidha. Dhugaan isiniin jedhe. Jiraachuun koo baay'ee I don't know. Waaqayyo gaariidha. Maqaan isaa ulfaatu har'a ga'uu kootti nan ajaa'ibsiifadha. Hojii waaqayyo afaan nama qabachiisa. Gaafa waaqayyo namaaf falme, gaafa waaqayyo namaaf dubbatame, wanti hin danda'amne tokkoyyuu hin jiru. Guyyaa 15 si hafe naan jedhani. Fannifamta. Guyyaa 15 har'an du'a boruun du'a jedhee ijoolleen achi keessa turan irree baay'ee tokko boo'u turani. Baay'ee tokko ijoollee baay'ee nu biraa fuudhanii baay'ee lafa isaan dhaqan hin beeku nu ajjeesanu. Kun madaamiidhaan kan walolanii kun immoo madaamii darbanii kan madaamiin gufattee lukti ishii cabee ijoollee baay'ee achirratti kan garafan hundumtuu mammadaa kana biyyuma Beerut keessatti kuni jira. Biyyuma Beerut keessatti siqeqee kana hunda ture. Garuu gaafa tokko namichi kiyya gaafa dhufu alaqaan kiyya nan kufe miilla isaatti maaloo jedhee carraanuma takkitti ana narmee koottiin argu bilbila na dubbisiisin jedheen. Waan nama garramu immoo waaqayyos gaariidha. Haati koo bilbila hin qabdu turte. Garuu obboleessa ni dawwaleef suni achi ture ishii bira ture gaafa sana. Re'een mana barumsaatii gala. Biyya keenyatti hin beektu ganamaa fi galgalee jedhama. Ganamaa hoo deemee galgaleenis immoo boodarra deemee dhufa. Ijoollee lamatu jira. Gaafa tokko deemu tokkotu dhufa. Gaafa dawwalu biratti argadhe. Lukotti kufeen kadhadhe boo'eetti. Armee kootti naa dawwale. Jechuma takkitti qaalii nagaa takka hin jedhaaniin jedheen. Ishii jedhetti naa dawwale. Maaliif manaa ture silaa kan naa dawwalu garuu bilbiluma isaatiin
Daaraktiin haa dawwale. Gaafan dubbisu ifama ማለት itti dubbachuu hin dandeenye garuu ittani madhan jedha nagaanaaf ta'in jedhan jedha garuu dubbachuu hin dandeenye nan qabame qoonqoo na qabe nan hudhame namichi kee baay'ee dhaabatee hin boo'a garuu annattis farachiise isaanuma garuu hin boo'a ture na ilaale baay'ee gadde anitti dubbachuu hin dandeenye micaa wayii anaa miti garuu kan ajjeese du'e mana hidhaatan jira waaqayyo naaf kadhadhu harmee koo namatti garuu nan himin hin jedheeni namatti himuumaadhaan dhoffadhu namatti garuu nan himin garuu omaa naaf hin yaadda'ini karaa hundumaanuu hin yaadde maaliif torbee lama waan dawwaluuf gaafan torbee lama darbe maal taate jedhu hin yaadda'u har'a kan ka'e hin yaadda'ini micaa wayii du'e anaa miti garuu kan ajjeese mana hidhaatan jira waaqayyo naaf kadhachiisi garuu namatti nan himin hin jedheeni ishiin garaanaadhaatti sin dandeessu waldumti ishiin hin geenyen hin jiru lafti isaan amma har'aa dirasii inuma jirtaa kan naan jedhu baay'ee na ajaa'ibsiifatu namoonni baay'een kunisuma koo dhaga'ee jira kan amman jedhu dirasiitti raajii zawudee kan jedhamu tokko irra ergan biyya Dubaay kana galee gisee 4-5 dawwalee baay'ee akkamittiin akkasitti muu hin beeku dhugaa waaqayyo gooftaan galataa ulfina guddaa argatu waaqayyo waan haaraa hojjete waa'ee koof jedhamee mishikee dirasii galame biyya keessatti obboloonni koo namumti anaaf hin kadhanneen jiru waaqayyo koo iyya qulqullootaa hin dhaga'a waaqayyo imimmaan qulqullootaa akkasumaan miti kan dhangala'u dhugaasi namni natti murteesseera anaaf fannoo funyoo naa eegaa jiru garuu waaqayyo immoo hin garagalche maaliif anirra yoo cubbamtuu ta'e anirree yoon balleessituu ta'e waaqayyo immoo sababii kootiin namoota kana hundumayyuu gaddisiisuu hin qabaatu imimmaan nama kana haqamu qabaata ibsii dirasii biyya dirasii walitti dachee amma boo'u dirasii gahan kunumtiyyuu ta'e anis kana hundumayyuu akka isaan naa kadhatan hin beekne kana bichaatti dhaame bilbila akkasuma narraa fudhee namichi baay'ee boo'atu manarraa deeme inni achumatti nadhisee deeme achuma taa'ee boo'ee achumatti walla deebisanii kifilma sanitti namichi kiyya hin deeme achiis na deebisanii gaafa guyyaa torbee hin guunne garuu guyyaa 5 akkasatti fakkaata amma dhufanii mataatti na hidhanii na lafa lafsiisu na garafuu haati mana dhaabbatteetu na laalti dhuftanii himti kiyya jechuudha laqaan himti Laaraa Kaliil jedhamti ilma na laalti turte gaafa sana achuma jirti ishiinis garuu maaloo yaa maamaa hin jedhaan maaloo yaa maamaa ani hin goone maamaa maaloo yaa maamaa ani hin goone ani hin ajjeesne maaliif na assaqaayaatu kanumarra du'uudhuma sana naa wayya bakka dafaan ajjeesaan jedhaani ture achi buuta bakka mucaan bu'e sana bu'u qabaattanaan jedhu turan kanuma ta'ee torbee gaafa guutu torbee guute torbee takkitiitti gaafa galu qaxarootu ture torbee takkitti qaxaroo maal akka ture hin beeku garuu firdi shidhumaa ta'u torbeetti galee hundumtuu hin dhufanii turanii namichi sin dhufee firri namichaa sin dhufanii sana booda kan irratti murtaa'eera yaaduutuudhaan bakka mucaan bu'ee yaabuutuudhaan narratti murteessanii parsantii 100 narratti murteessanii ergixanyaa ta'aniitu akkuma waan ajjeesetti harki koo irratti mudhateera bakka ajjeefteerti kanaaf du'uu qabaatti kan lubbuu baasuu qabaatti ani danazzazeera garuu achuman dhaabbadhee jira sana booda gaafa kun hundumtuu ta'u narratti murteessanii anas poolisiin na fuudhee gara kifilitti na deebise isaanis na duukaa deebi'anii dachaanii deemanii garuu bariitu barraaqaa gaafa hojjaa duraati garuu guyyaa suni in dhufani barrii na jalaa bananii kottu baay'inaan jedhan ifattuu gadi ba'ee hin beeku anoo dukkana argee hin beeku anoo fooliin koo ajaa'adha kuni ture nan ba'e gaafan ba'u ifama namichi
Khalil jedhamanis dhaabatee jira. Sa'id Mahammadis dhaabatee jira. Sana booda hundumti isaanii dhaabatee jirtu. Anatu abbaadha jedhe. Anatu abbaa mucaa kooti. Mucaa koo nan beeka. Mucaa koo nan beeka. Garuu mucaan koo maal akkamittiin akka du'e ammayyuu naaf hin galu jedhe. Anaaf mucaa tokkicha. Akkamittiin akka du'e mucaan koo ishiin ajjeeftu uumama arbaatiyyaa qabu garuu harki ishee irra jira. Ani hin beeku. Garuu ani waaqayyotti tan kennadhe. Mucaa koo tokkicha. Mucaa koo tokkicha garuu du'eera. Garuu immoo inni anaaf hin deebi'u jedhe. Inni anaaf hin deebi'u. Ishiin immoo yoo duute jedhe. Anaaf wanti mucaa koo naa deebistuuf hin qabdu. Maatii ishiitis gaddisiisteeti. Amma akka mucaan kootiif ani keessi koo na gubachaa jiru. Haadharraa fuudhee ba'ee gaafa harka duwwaa ol deebi'u. Maalan ittiin jedha jedhe. Maalan ittiin jedha. Akkamittiinan mucaan kee du'e jedhanii haadha manaa kootti ol deebi'ee gala. Garuu immoo ishiin soo duute mucaa koo naan deebistu. Garaa warra ishee akkamittiin hin danda'a. Tirkuuni jedheeni. Tirkuuni hundumtuu ishii odoo hin ta'in situ ajjeese jedhini. Tirkuuni jedheeni na dhiisaa. Na dhiisaa. In ajjeesinaa dheeni. In ajjeesinaa dheeni. In ajjeesinaa yaa jiraattu warra ishiiti. Anaaf mucaan koo hin deebi'u. Jedhe. Baay'ee falmite. Ati alaqaan bira ture. Baay'ee hin ta'u jette. Inni simmeetidhaan ta'eeti. Inni waan gaddeef inni waan nama gaarii ta'eef hin ta'u jetteeni. Bu'uu qabaatte lafa sana. Bu'uu qabaatte lafa sana. Garuu immoo obboleessi immoo alaqaan kiyya immoo namichi innis xabaqaadhuma. Kiloo Khalil jedhama. Erga namichi amma nagaraa argate innis hin gootu jedheeni. Baqqaluu naan jedhu isaan immoo hin gootu baqqaluun akkana jedheeni. Hin gootu jedhee akkasuma mana hidhaa sana keessa gaafasuma hin baane. Ana kifli dhimma tokkichatti na deebisanii isaan achitti baay'ee ciqici. Sana booda kaa yaa hiikamtu yaa deebitu gara biyya ishee haa galtu jedhee abbaan mucaa gara duukaa deebi'ee. Isaan achitti baay'ee wal loluu inta caqaccaqu. Garuu ana achi na baasanii kifilee hambiraatti na galchanii kifilee hambiraa keessa hinuman ta'a maaltu dhufa. Imimmaan koo boo'icha koo hin dhiisne. Baay'ee maaloo yaa Waaqayyo. Hambiraarree homaa miti firdiin kunis yoo natti jallate firdii soba kan somni jallise Waaqayyo dhugaa hin baasa. Carraadhuma bichaan maatiidhuma koo ofirran jaaladha harmee koo argu naaf laadhu yaa Waaqayyo jedhee bo'aa ture. Garuu immoo Waaqayyo galmicha sanaa garagalchee du'a sana gara jireenyatti naaf garagalche. Isaan du'iiti koo kan eeganii duuta jettee gammaddee bareeddee nama akka warra du'aa jirtu odoon ta'in meekaappii dibate nama akka sargii dhaquutti dhufte sana fuulli kasaloma uffattee gara manaa deebite haati manaa gaafa sana. Namni warra du'aati gadi of qabee deema ishiin garuu meekaappii laqallaqattee dhufte garuu duuti guyya sun jireenyatti jijjiirrame maqaan gooftaa eebbifamu. Ani namanne maalifi ani jiraachuu kiyyarrayyuu maalifi achi son taa'e siqiqii fi dhahicha malee rukutamuu malee cannaqamuu malee rakkachuu malee duutanaaf mircaadha gaariidha. Akka mamma kana naasa qayyaatanii dafaatu akkuma jettan sana najjeesaa jechaan hin ture. Garuu isaan najjeesuus hin dandeenye namseedhuma kiyyaan taphatu malee. Anaaf immoo duuti gisee tokkicha du'anii baay'een tagalaaggalu maalifi amma siqiqiirra. Amma ammoo tokko dhufe haala hin taane sirratti rakkina gaggeessurra du'a naaf wayya. Tokko mataatti yoo sisakkee tokko garafaadhaan tokko dhiitichaan tokko kaballaan baay'ee ulfaata. Baay'ee ol jedhee na laali naan jedhe gaafa ol jedhee isaan laale harka isaanii karaa bukkee tokkoo fi bukkee tokko nadhaan tachuu duubatti na kuffisa natti kolfa ture. Kan achi keessa hojjetu poolisiidhuma ta'e garuu nama guddaadha. Yoo ilaalan ani akka ilmoo isaatti na laalee maaloo ijoollee daa'ima kana ajjeesinaa jedhaa laata kan jedha garuu kaballa'an naan jaajja'u turani kun hundumtuu ta'ee garuu har'a kinu fayyaadha
inni hundumtuu biyya sanitti narraa hafe duutis rakkinnis dhibeenis sanuma keessa darbee gaafa sana achi isaan deebi'anii gara manaatti deebi'anii gaafa guyyaa sadaffaa moo arfaffaa namichi kiyya dhufee gaafa dhufu namichis erga namichi kiyya dhufee namichi ala dhaabbatee eegee obboleechi isaa sana booda baay'inaan jedhanii uffata naa fidee dhufee uffata sana qayyaradhee gaafa achi gadi ba'u akkam akkasinitti hin beeku baay'een kokottaa'ee jira dhaabbachuu amma dadhabuu dura sitti nan kirrisaan deema maaliif kun itichaa na dhiita kun nagara qaamni koo foon koo na bututee jira namsumatu na keessa jira in deema fi waaqayyoodhumatu hirkannaa naaf ta'e akka na olmaanni naaf oole kana dubbadhuuf akka inni har'aa sana keessa ni darbe inuma jira inuma jirti akka jedhaniif warri du'a koo eegan kanumaan waaqayyo gaafa sana hirkannaa naaf ta'e gargaddaa qabachuuf fiiga maaliif na bullaa'e qaamni koo na dadhabe sammuun koo harki koo naaf sosocho'u harki isaaniitii bakka cabbotti waan gaasii qaban daakuudhuma taata keessatti sirraa hin badu amma torbee tokkotti waan hosi qabanii jiru namatti fakkaata goggogsanii duuti soo dhufte takkittuma jireenyi soo dhufte takkittuma garuu ulfaata baay'ee in ulfaata arra keessa darbeera hoggaana arra boqonnaan qaba nagaan qaba gaafa bakka kana bu'aru amma jireenyi koo waan achuma jiru na kirkiraatan dubbachaa danda'een dubbadhu nan hudhama gisee hunda kanaaf dhugaa hin baay'ee danda'een dubbadhu natti dhagahama baay'ee biyyuma calqabumarraa waan chaalenjii keessa dabarseef rakkina sana calqabee haga hammaatti kan na muudachaa jiru guyyuma takka aara galfii akka namaatti maafan dhabaa kan jedhu baay'ee naaf gaaffidha garuu har'a galata of keessaa qaba waaqayyo karaa hundumaanuu kaasaa naa kaffalaa jira karaa hundumaanuu maqaan isaa ulfaatu dhugaa nama obdatan hin badu waaqayyo na obdatan garuu hin badani anasatu na oolche gaafan gadi ba'u makiinaa keessa seenaan jedhanii achi keessaa ba'e farraminaan jedhanii otoo nan hin ba'e namichi keessa farrameenis farramee hundumtuu jibbanii namicha abbaa mucaa isaati hundumtuu jibbanii haati manaa namicha kiyya hin jaalanne namicha kiyya bichaa obboleessa kiyya bichaatu jaalate hunduu jibbanii firoonni isaa mucaa kee jeeftee galtaati ittiin jedhanii hundumtuu ija isaanii narraa kaasanii abbaa mucaa jibban akkuma sareetti isa ilaalani inni garuu gadi of deebise ol jedhees nan laalle ani gara manaatti deebi'ee inni guyyaa lammaffaa irratti deebi'ee gara Ameerikaatti bararee deeme hunduu jibbanii atumti manaan bira jirurra iraatu marrisa wajjin nyaachuu didde isuma wajjin nyaachuu didde ana ganamnis galgallis ciqciqii nyaatarree kan naa laatu hoggaa sana namicha ture bishaanuman dhugu na harkatti qabate turte dhufte hinduuta jennaan deebite natti galtee naan jetti baay'ee siqiqii sana keessan darbe Egaan dhaggeeffattoota hordoftoota qophii addaa keenyaa guyyaa har'aatii asumarratti xumurree jirra kutaa tokkoffaasaa.
kutaa lammaffaasaa torbee dhufu isin biraan geenya hanga yoonatti waan wajjiniin turtaniif guddaa galatooma isinin jenna. Qophiin addaa keenya guyyaa har'aa kutaa 71ffaa isin biraan geenya jirra. Dhaggeeffadhaa itti hirmaadha. Akkasuma qophii addaa kanatti hirmaachuun barbaada kan jettan karaa keessa sarara keessaan nu dubbisuu hin dagatiina isinin jenna. Ayyaanni Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Shaaloom.